Nama kanaan dura Caalii jedhee moggaase tokkoo fi Haacaaluu wal bira kaa'u yaale. Mata dureen isaa Caalii fi Haacaaluudha. Caalii attam jirta, attam jirta Caalii? Caalii abbaan guddaa, Caalii abbaan gaarii. Ana Haacaaluudha, na yaadattaa laata miltoo bara durii? Wal argina jennee beellama beellamnee wal hin argin hafne. Battalan godaane, tasa addaan baane, nagaas sitti hin dhaamne. Lakkii nagaa hin dhaamne anoo eenyumattu, Hundeessaa Boonsaattu, Guddattuu Horoottu, anoo nagaa hin dhaamne shamarran kiyyattu, haadha ijoollee kootii jaalallee koo faantuu, Amboof Finfinneettu, biyyee Oromiyaattu, yooman fucha argadhee lammiitti nagaa dhaame, humna ergisaatiin battalan butame. Lakkii nagaan dhaamne, dhiirri nagaan dhaamu, maatii fi lammii keessaa yemmuttii butamu. Dhugaatti oolmaati naa ooltu, wanta na gargaartu, yeroo ayyaana waggaa, yeroo cidheessitu, irreechaaf masqalaa, yeroo gojjolattu, yeroo affeellattu, yeroo addee murtu, yeroo murtee waaddu, akkuma ijoollee kee kan koo abbaa yaadu, akkuma ijoollee kee kan koos abbaa yaadu, eeganii dhabanii hin dallanu hin gaddu. Adaraa Caalii koo, ayyaana ijoollee kootti itti dhibaafadhu, waatti naa darbadhu. Ani qaxaleen kee dafqee itti dadhabee, michichilaa fordaa gadi fageessee dhaabee, kan qilleensi fi bubbeen buqqisuu dadhabe, nan deeme nan sokke geeraree weeddisee, saba koo sarafee hirribaa dammaqsee, jarreen amajaajii naasisee wareersee, itittuu seenaasaa bara awwaalaa baasee, nadhii aadaa isaatii ifatti mul'isee, diina ijatti tufee, qasa'eetti kolfee, geerareetti wacee, qalbii ishee hammacee, utuun nagaan dhaamin, dhiirri nagaan dhaamu, maayii utuun hin xumurin yommutti adeemu. Garuu sin dhaga'e yeroon karaa deemu, si'ii iyyee boo'u, maqaa kiyya waamu. Hin du'e seeteetu, lakki ani hin du'u, abbayya hin gogu, abbayyas hin gu'u. Asitti hin ta'u, asitti awwaalaa, lammii fi amajaajiin ofumaa wal lola. Tokko hin mankaraara, kaan immoo ni elala. Ani ogiyoodha, ani jijimbila. Tokko yoo kutani kumatu qummaada kitila biqila. Yoon yaadatta ta'e gaaficha galgala gaafa waliin teenye, yoon battala deeme adaraa akka hin boonye jedheen si qoqqobe, maaf na qaanessita? Addaan babayetti maa boossee harqita? Maaliif amajaajii nutti kofalchiista? Dhiiga nu lolaasu imimmaan lolaastaa? Abadan abadan hin kolfata malee hunduu afaan duwwaa, kan ilkaansaa dhabee kan baqatee galu dabeessaa fi gowwaa. Caalii abbaa maal dhibdii, Caalii qalbiin cimdii, Caalii garraamicha, Caalii gaachanni cidii, Caalii kaayyoon lakkuu, Caalii kaayyoon cimdii, Caalii asiifachii, Caalii oliif gadii, maaloo yoo boo'isiin jedhan waa'uu jedhii didi. Caalii jiitaa koo, Caalii gaachanni hoffaa, hin boo'in adaraa, diinatu nutti kolfaa. Maal taate nama na qalbiin maaf si cabaa? Du'a qanansiistaa akka mucaa dhabaa? Ilaamee abbaa Caalii, hooda Caalii keetii, anuu sittan himaa, ollaan maaf sitti himti? Boo'ee mankaraara addaan baba'itti, hin iyyaan mar'ata akka haadhoo reetti, furrii fi imimmaan fuularraa fulalaasa, silaas guddaa salphaa fardatu goondaa dhiyeessa. Kabalan hin boo'a, qimmiidan hin boo'a. Maali uumaan isaa kun, abshaala moo gowwaa? Caalii irreen xeebaa, Caalii gaachanni waakkoo. Maaloo adaraa danfaa, maaloo adaraa bukkoo, maaf goolta ekeraa koo? Caalii comaan muujjaa kan eeboon bosoqqee, yemmuu qimmiidamu deebiseen qimmiidu iyyee boo'a harqee, furrii fi imimmaan keessa isaatii cuunfee of keessaa gad naqee, safuu waaqa guddaa akka inni fokkisu fuulattiin of laaqee. Hin dhageenyee laata moo dhageessa kaa'e? Dhiirri qofaa boo'aa gorsa abboo Tsaggaa'ee. Dhiirri guyyaan boo'u yeroo aduun iftu. Lakkii guyyaan cophu yeroo amajaajiin ijaan nama qortu. Kan inni xinnoo cophu, kan qalbii gudunfame, kan inni hiikkatu. Yeroo aduun dhiitu, yeroo haati margoo dukkana haguuggattu. Kanaafuu yaa obbole, wanta inni sitti himu kan inni siif mammaaku, miira kee cabbaawaa, miira keessa danfeen dafee wal haa maku, akka waa qarfaasaa qaqawweessa'u bakakkaa bakakku. Kan biraa caaliiku, akka tasaa ta'ee gaaficha galgala gaafa manaa ba'e annan sokkan seene nan deebi'an se'e. Kanaafuu yaa Caalii, wantani wantati naa gootu akka inni hin deebine maaloo itti naa himi. Maaf na eegaa haftu? Maaf qaraa ilaaltu? Hin deebi'u jedhiin faantuu naa eerumtu. Zalaalamaa Barraa Tasfaa, Waxabajjii 30 bara 2020, Helsinkii, Fiinlaand. Nawwii koo malee anumaa hin beekne. Hawwii, hawwii, hawwii. Anawwii koo malee anumaa hin beekne.